Blockiin godhe amma wly irra deeffadhee. Nasira xiqqoodha ati maal taate kun ammaa usurraa kana kayitan warra xiqqoodha mashallah. Ani isin amma isin warra meediyaa kanarraa heerumaaf isin hin laalladhu. Ani nama Rabbii yoo naa qoode an kiyya guduunfadheetiin lafaa qaba kuma walitti hin hidhatini malee. Hin rakkatinaa, Nasraa lafa jirti jettanii wanni jala muree isinitti himu amma. Hin rakkatinaa, waan hin godhatini malee qaba garuu dhiisa. Faranjii ambaa maa cinqita kunoo nuti osoo jirru achii faranjiidhaan. Viidiyoo na waraabaa jettaa? Faranjii ambaa cinqitee bar faranjii haaraan jaalatee taphatii osoo miskiinonni Itoophiyaa kun rakkachuu. Hoggu isin da'aatti kan isinirra isin dhiisee faranjii heerumuu naarra jiraa bara isin bara akka taataniifi bara akka gubattaniifi bara. Nasiraa Rabbi naa fidu Amirkaa tan. Gonani seenaa Oromoo Rabbi si haa geessu jaamee du'aayii godhaa inshallah. Namni hangiif jedhe jirtan kun Rabbi Nasiraa Kursum tana see bira si haa geessu jaa. Ijaa. Yoo baadhe. Wa Rabbi nama mataa keessa. Ilmoo dhaleen sii kanna, ilmoo kiyyaan sii kanna, ati dafeetiin ilmoo dhalaa. Ati moo? Ee, intala tiyya fuuta. Malee isana fuuta ilmoo daa'imaatiin qaanfattu. Dila ati ilmoo dhaltee heerumtee ilmoo dhaltee naa kannitu ani warra sheekaatiin tumaa. Ni guddattaree atu kun gabaabaan gad takkaa kana walo dhalaan yoon dhalaa dura dhale ammas ni akkasi taate dubraa. Dhalaa dura. Atuu dubraa tana dubraa kam jette sa? Nata biraa jira. Bishaan irraa gabbayyee amma deemi kalaas deemrat. Fardala gaaf Asa teessa. jate. Beeka fidiisiti amma tuu dubra dhugaa Rabbi yaan hin bahu an fakkeessaas hin beeku. Faarsee bulaa miti isiin hin faarsu. Ani uumma jiruun siin jaa ammati. Lakki lakki. Dhugaa Rabbi an dubra. No, si wal fakkaatti, akka waan akka ati jettutti nama dubraa ijaan agartee dhuftee anaan dubra jechuu jirta malee ani dubraa miti, baranoodha kan jedhu ni dogongorte. Kunoo walqixa janii bara haati fuudhuu janii bara si bulcha. Kunoo warra layyaa sii qotu deemu, ani ogguun aare faana maan qabaa yaaqii gumaan irra ka isaan. Ani yeroo aare namaan qaba jedhatti. Ilmoo abbaan qabdu. Na argatu deemu gumaan irra ka isaan irraa isaa yaamsa. Wayyaa warakkatti eeggamee isaan. Bila tina doochu ni rafa. Ono walaalka ammaati waa lamaan sodaadhe: takka silee harka du'u, takka guun qarree wayii ol bee qarree ol ba'uu dadhabdee jalaa qulum qulum gootee na wallaalu naqati harka. Kallattaa gurguratu jiru. Wallahi Naziraa tana jaaladhaa bada. Naziraa tana jibbina, Naziraan tun wallahi miskiina, garaan qulqulluu bara. Dhugaa Rabbi afaan maa. Eegga jiru. Eegga. Naziraa tana jedhu. Afaan sii laattee jibbina, Naziraan tun qulqulluu. Dhugaa Rabbi. Maashaallah. Amma waliin hundumatti akka jedhu wallaa kadii yoon viidiyoo takka si wajjin na waraaban yoon arge. Gaala ati eegdu guutuu namichi si dhorkee akka maallaqa dalagde sirraa fuudhee baadiyyaa kan si qaxaree wanti godhaa qofa qaban. Si Nasraa na jaalattee jirta jirtana, viidiyoo takka namni kun yoo na waraabe sii dhumatte. Wallahi beekon ummanni kiyya immoo waa waraabuu tana ni guddisa. Dhugaa Rabbi hedduu takka yoo akhi nama waraaban naan keessa hin jiru. Maaliif? Gadi ittiin akka gadi hin dhiisne ammaan ittiin osoo gargar hin baane. Laa, Nasiraa Gurtum yoo wal jaalannees rakkoon qabu. No, si jaalannee mucaan baadaati. Yoo jibbite du'aayii godhadhu, gaantiilee uummataa kana dhorkuu hin danda'u. Nama 700 akkam jeetiin dhorka? Badi waraabinaa hin hayyamani. An Kadir guyyaa sanaa gadi walitti gabbaane quba qabaadhu laa. Walitti gabba'u masan hin fadhuu fuudhadheetiin si mana si ol naqa gisheetiin akka baati. Maal jechuun? No, wanni lakkuusi gabbee wanta ina. Waraabne jedhan. Uummanni waraabe. No, hin waraaban uummanni. Waraabe. Yoo si yaadan hin waraabin. Maali dubaa hayyoonni si yaadanii maali ani nasira ati na jaalannan warabbi ani inuu ani seenaan galmeessuu fadhaani nama cimaa kana fuudhuun fadhaa subhaanallah. No, lakki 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 lakki, obboleessi kiyya, ani gaafaan heerume ilmoo dhalee ilmoo tiyya fuudha. Jira sani guuza namaatiin jira hime. Maal ammaa fuudhee taaree uma sanatti guddatta, maal rakkoo qaba? Afiree gujjirtaa tana lafa kana sira si hime ani araba kiyyaatu wanti fidaan siin kee makiinaa Dubaay irraa fidaani kompiitaraan maallaqa uummataan akka malee maal. Gaara guurtaa maallaqa ijoollee timaatiin guurtuuf. Ijoollee shunkurtaa guurtuuf ergite. Yaa Rabbi, Ameerikaa kana nagee nageere. Yaa Rabbi, Ameerikuma tan elleeti. Qoyan. Ameerikaa reetii Ameerikaa. Egaa Kadiroo, maaliif waan akka Kadiroo, maaliif fiigee akkana daffatte? Ani ati immoo ani gaafaan heerume ilmoo intalaan dalaatanii dura dhalu siifiin guddisaa siin jechuu jira. Maal rakkoo qabu? Sana eeggadhu. Barna sira dhugaa Rabbi, ani kaayyoon tiyya uummata Oromoo sodaattee irraa mee warra akka keetii, warra akka haadha baatee miskiintitti fuullee Yusuf, ani warra akkanaa silaa fuudhee seenaa galmeessuun fadha, wallahi warra sibitti an. Ani nin qaba, bakka ani nin qaba, ani laali, jaalalleen koo, abbaan manaa koo supporter keeti, ammaa mana barreessu jira, laala si mucaa kana gabbaasii, mucaan kabajaa siraa fuudhu jira kan jiru jiruun, laal message ni agartaa, la agartee. Me me me. Maqaan dubbisuun eeba. Wallahi naafaa jira kan dubbeen bakka. La la, dhagayeedha. Nasiraa Gurtum, jaalalli naaf sirraan ati jaalalani sirbitaa ho'i akkamitti jaalalan beekne isa? Nama akka keetii kana jaalalli isaanii qabu, ani obbolummaan si jaaladha, jaalallee qaba kan hin wallisee bara. Way alaalaasi sagalee teelayyoo wajjin goota yaasee akkasi jetta, anuma kanaaf jaaladhu kaatuma bilaash maa wellisaa oolta baddi. Ati sirba sanii beektaa? Sirba sanii beektaa? Ajas ogeettii shaggooyyee kan beekne barsiisi. Toona afran kalloo kottuuti na waliin jettiin. Daddarbuun geessi ammala. Sana dhagay. Sana dhagay. Sana dhagay. Jaalalan beektu Naziraan naguma sirbiti. Oromoo asirraa bara. Namni keenya haa weellisu malee irra guddaan weellisu maqaatti jaalalaa balaa lalu kanaa jaalalan beekne. Amma Nasiraa Gursum ragaa wajjin isin agarsiiseetiin jiraani, dubbiin tiyya raga qabdi. Hachab amma isin agartanii jirtan. Bilaashuma kani jaalalaaf inni uummatallee jinqittee YouTube qittee.